Cidheeffataan cidha kaayyoo xiiqeffatee raawwiin egeree ofii miidhagfata argaaf dhageettiin namaas oduu aagaatiin gabbata. Waltajjii seena qabeessa sagantaa hawwataaf miidhagaa gamnummaa fi hayyummaa barnoota muuxannoo hubannoo fi gahumsaan itite. Hatoota barbaacha nameenyaa sona namoomaa dorroba surrii sammuu dhaamsa dhama qabeessa mijuu dhandhama arrabaa michuu dhangaa soora sona sammuu ilma namaatiin dheenge'ame. Faaya fooyya'aa gabbina callisaa idaama ogummaa fooyaa yaadaati tooyaa dhangaalee islaamaati. Dhangaalee islaamaa kitaabni ogeessaa fi ogummaa bal'aan deeggaramee Ramadaan Huseen Adam Buttaa Diimaa yookiin Abulkeeliin barraa'ee eebbaaf qophaa'eera. Barruun sonaaf simboo islaamaatiin misee dhangaalee islaamummaatiin tolee tolole. Kitaabni dhangaalee islaamaa akka lakkoofsa biyya keenyaatti sadaasa 19 bara 2018 lakkoofsa Awurooppaatiin Nooveembarii 28 bara 2015 guyyaa jimaataa oollee galgala akka Itoophiyaatti sa'aatii 2 akka Su'uud Arabiyaatti sa'aatii 8 akka Dubaayitti sa'aatii 9 irraa gama toora marsaalee hawaasummaa appilikeeshinii Iimooti miseensa gamtaa kaashifaatu zulumaat markaza mi'iraajirratti hayyama rabbii olaaneetiin ni eebbifama. Barruun ogummaa fi beekumsaan ijaaree hayyuu seenaa gamna falaa ogeessa waa maraasi taasisa hubannoo fooyyessee naatu hayyuu sitti hora. Barreessaan kitaaba dhangaalee islaamaa Ramadaan Huseen Adam Buttaa Diimaa yookiin Abulkeeli gahumsa barnoota umrii jireenyaati. Bilchina sammuu isaa jechootaan iticha ogummaa fi gahumsaan barreessee sororee kitaaba dhangaalee islaamaa soora surrii ilma namaatiif qopheesseera. Barruun kun roga hundaan raagee ragaa faaraa fi faana tole. Shahaadateynii fi harkaan isii harkaana salaataa shuruuxa salaataa fi dhangaalee salaataa zakaa hajjii ibaadaa fi gosoota ibaadaa toohiida nikaaha xalaaqa marsaa laguu sujuudaa fi gosoota sujuudaa bishaanii fi gosoota bishaanii siiraa fi dhangaalee siiraa shirkii toohiidaa fi tawassula gosoota waliin mawlidaa fi ka'umsa isaa qura'aanaa fi suuraalee qura'aanaa barnoota gaggaarii qura'aana irraa baratamu keessattuu suuraan takka maaliif buute eessatti buute maal irraa dubbattii fi akkaataa qura'aanni wal duraa duubaan gara rasuula keenyaatti sallallahu alaihi wasallam buufame balballoomsee ifoomsa. Dhimma gaa'ilaa ulaagaa fuudhaaf heerumaa keessatti dubartiif eenyutu nikaaha hidhuu danda'a gaaffii jedhuufis deebiin isaa keessoo kitaaba kanaa yoo ta'u nama beekuuf yaadannoodha isan beeyneef hubannoodha. Majmuu'aan kaashifaatu zulumaat gamtaa jabaa amiirran jajjaboo kanneen akka Muhammad Ibraahimii fi itti aanaa isaanii Abu Zaakiriin jabaatee cime majmuu'aa soora ilmii sammuu dhaloota islaamaati. Dhangaalee islaamaa gabbina callisaa idaama ogummaa fooyaa yaadaa hargansuu jireenyaa haara galfii barbaacha nameenyaa dhangaaleen islaamaa mileessaa fi anniisaa dhaloota islaamaati. Qopheessaan kitaabichaa Abulkeeli bilchoo fi gameessa namaati. Burqaan beekumsaa icciitiin jijjiirama sammuu ilma namaa kitaaba dubbisuu qayyabatuu xiinxaluu fi hubatuudha. Dubbisuun wallaala keessaa si baasee hiika jireenyaa si barsiisa. Abdii sitti horee mul'ata milkaa'aa si goonfachiisa. Dhangaalee islaamaa keessattuu namni markaza Iimoo fi lafarratti reefu barnoota qura'aanaa jalqabu qura'aana qara'uu cinaatti barnoota barbaachisoo ta'an argachuuf kitaabni kun furmaata. Maarree akka lakkoofsa biyya keenyaatti sadaasa 19 bara 2018 lakkoofsa Awurooppaatiin Nooveembarii 28 bara 2025 guyyaa jimaataa oollee galgala akka Itoophiyaatti sa'aatii 2 akka Su'uud Arabiyaatti sa'aatii 8 akka Dubaayitti sa'aatii 9 irraa gama toora marsaalee hawaasummaa appilikeeshinii Iimootiin waadaa fi beellamni keenya miseensa gamtaa kaashifaatu zulumaat markaza mi'iraaj gubbaadha.